Assalaamu alaikum uummata babbareedoo, akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha? Ana munaadha. Kuni kunoo chaanala kiyya akkanatti subscribe naa godha, like fi shareis godhuun irraanfatinaa. Arra waan isin garsiisuu fedhu akkaataa kuduraa keenya itti dhiinuun isin garsiisuu fedha. Amma waan hin qabu strawberry bishaan itti naqeetiin vinegar yookiin khal, khal san itti naqe jechuudha. Khal hedduu bareedaadha. Khal kun waan nu godhu akka hin tortorre illee nuuf godha. Deebisaati bareedaadha. Baakteeriyaa hedduu ni ajjeesa. Amma akkanatti irraa dhiqeetiin kun amma waan strawberry isaatiin irra deebisa. Feetanis sahnaa biratti naquu ni dandeessan. Waan uraa qabuuf jecha bishaan isaa naaf yaa'a. Tanaafiin achirratti naqaa. Akkana goonee tura kaayuun umrii dheeraallee qaba. Akka yeroo biraatti dafee nurraa hin badu. Hin badu, akkanatti nuuf tura. Oduma akkana fresh bareeduma kana jiruuti nyaattaniituma fixxan. Maashaallah, tabaarakallaa. Yaa kun amma akkanatti asirratti naqee wanti uraa waan qabuuf jecha bishaan isaa booda gizeen ilaalama. Akkanatti firija keessa gizeen kaaye towel yookiin tissue kitchen jala kaaya, bishaan achirratti naaf wanni ta'a jechuudha. Akkasumatti tuffaxiis, apple jechuudha. Timaatim, orange, burtukaana, kuduruma hunda tahe kana dura irraa hin dhiqa. Irraa dhiqeetiin irraa gannaqee lammada bishaan baneetiin vinegar yookiin khalsa itti godhe jechuudha. Yaa hedduu bareedaadha. Freshitti nuu ta'a kuduraan keenya. Fresh, fresh, waa takka hin badu, waa takka hin tortoru. Freshuma nuu ta'a. Ammas bareedaadha. Isa qofaa miti, even manallee saniin gizee dhidhiqanii saniin xaragan hedduu bareedaadha. Baakteeriyaa 99% ajjeesa. Yaa akkanatti kun khal itti naqeetiin khal, bishaan khal kanaan dhiqa jechuudha yookiin vinegar. Yaa kanatti itti dhiqee san booda goggooysaa waan apple yookiin tuffaha irra kaayan irra kaayaa jechuudha. Kunnooti amma akkaan godhu tissue kushinaa yookiin towel kitchen gubbaa godheetiin niin goggooysa jechuudha. Bishaan isaa goggooysee bishaanii wajjin hin kaayu. Goggooyseetiin waan isaa irratti kaaya jechuudha. Yookiin paastaa miirtuu irra keessanii dhiistanii gizee goggogees godhuu hin dandeessan. Aynaba kiyyaas, kuduruma adda addaa, aynabaas akkanatti kun keessa zafazzafeetiin jira. Sa'aa xiqqishoodhaaf ni baasa, waan hunda, qushaasha hunda keessaa nu baasa. Gosa kaanis, diimaas, greeniis hunda isaa akkas godheetiin akkanatti wanni godhe jechuudha. Yaa ammaas sun timaatim kiyyaas fideetiin akkasitti saniinis dhiqee goggoysee kaaya jechuudha. Kunooti amma akka agarta kana tuffaha kana goggoysee akkatti ilaali, biricic jedhu hedduu bareedaadha. Inshaallah yoo jaalattan like, share fi subscribe godhuu hin irraanfatina. Inshaallah viidiyoo biraatiin walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.